Harka fuunee maqaa Waaqayyootiin akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota sagantaa televezyiinii waldaa qulqullootaa qophii afaan oromoo kuni qophii keenya qophii tibbanaati. Tibbana keenya irratti gaatii qabxiiwwan gurguddaan torbee keessattii fi naannoowwan torbeetti dhiyaatan keessatti mana kiristaanaaf maaltu ta'ee maaltu irrattis ta'ee qophiilee jedhu yaadota akkasiidha kan nuti kaasnu. Istiidiyoo keenyatti keessummoota qabna. Gaatii hanga xumura qophii keenyatti nu wajjin taatu Waaqayyoon hunduma keenya wajjin haa ta'u. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo biyya keessaaf biyya alaatii qophii keenya qophii tibbana hordofaa kan jirtan egaa qabxiin har'aa tibbanaa keenya har'aa keessatti kaasnu ayyaanni fulbaana keessa gaati fulbaana tokkooti egallee seensaa bara haaraa kabajuu irratti egalite ayyaanota gurguddaa kabajnee jirra isa sana maal taajjabdan kan jedhu hin kaasna keessummoota keenya itti aansee immoo fulbaana 26 yookaan immoo ji'a ayyaana dha'ammi baqannaa giiftii keenya dubree Maariyaam ilma ishee qabattee gara biyya Gibxiitti godaantee fi akkasumas gara Itoophiyaatti kan itti dhufte akkamitti yaadanna kan jedhu kaasne darballee immoo qabxiin inni sadaffaa irratti kaasnu yaa'iin qulqulluu guutummaa Sinodoosis labsii baasee ragaan kololeessa guyyaa 12 yaa'ii guutummaa geggeessa gaata waggaa keessatti yeroo lamadha isaa fi kanneen kana fakkaatan qophii keenya keessatti kan kaasnu ta'a. Keessummoota qabna istiidiyoodhaati. Keessummaan keenya egaa Maggaabee Sannaayat Abiyyi Mokonninii fi akkasumas immoo barsiisaa Nugusee Girmaa qabna. Isaan wajjin turtii taasisan hanga xumura qophii keenyatti nu wajjin taatu gara qophichaatti dabarraa Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u nu wajjin tura. Keessummoota keenya baga nagaan dhuftanii sa'aatii keessan aarsaa taasisanii dhufuu keessaniif guddaa isin galateeffannaa dursineeti. Egaa qophiin keenya qophii tibbanaati. Tibbanaa keenya keessatti akkuma jalqaba ibsuudhaaf yaalletti qophiileen yaada ijoo ta'an mana kiristaanaaf maaltu ta'e kiristaanota irratti maaltu ta'e yaadota jedhu hin kaasna. Qophii keenyaaf egaa seensaa kan taasifannu fulbaana keessatti yookaan immoo jiini fulbaana ayyaanan darbeera hundumti isaanii. Egaa ayyaanni immoo kabaja qabaachuu irratti immoo tokkummaa qabaa waa'ee nageenyatu labsama. Ijoon dubbisaa kanadha. Mee qabxii keenya tibbanaa keenyaa fi akka kaasnu gaafii jalqabaa taasifannuuti fulbaana keessa ayyaanota baay'ee dabarsinee jirra. Simannaa bara haaraatti jalqabnee hamma hundeeffama mootummaa haaraatti kan jedhudha. Meesa keessatti maal taajjabdan maal argitan akka barsiisota mana kiristaanaatti yookaan mana kiristaanaa fi yeroo ammaa kana keessa yaadota gurguddaa barsiisota kennan keessaati isin keessummaa keenya taatanii argamtanitu mee maal taajjabdan kan jedhu achirraatii jalqabnaa Maggaabee Sannaayat irraa jalqabu. Duraan dursee waaqni keenya waggaa darbee dabarsee waggaa haaraa kana waan nu kenneef galanni isaaf haa ga'u jecha akkuma kaastee ji'i kun ji'i fulbaanaa karaa mana kiristaanaa ortodoksiitiin akkuma biyyattis ayyaanota gurguddaa kan itti kabajnedha. Fulbaanaa bultii tokko ayyaana waggaa haaraa jennee kabajna. Karaa mana kiristaanaa kennaan reessa awda amat jedhan angafa ayyaanota kan jedhamudha. Angafi ayyaanota jedhamee maaliif waamame wajennu sun hojii wal qabsiisnee waa'ee baay'ee kaasuu dandeenya. Garuu namni yaada sammuu haaraadhaan waggaa bara kana Waaqayyoon isaa kenne kana guyyaatti galateeffatudha. Manni kiristaanaa halkan jalqabdee fulbaana tokko kadhannaadhaan galataadhaan Waaqayyoo galateeffachaa haadha keenya dubroo Maariyaam waamaa nu eebbisi waggaa kana ati eebba nu kenni jechaa kadhachaa turte. Kun akkuma biyyattis akkuma addunyaattis manni kiristaanaa haala ho'aa ta'eedhaan akka kabajneedha kan argine waggaa haaraa kana fulbaana tokko jechuudha. Cinaan immoo kan dhufu ayyaana masqalaati. Ayyaanni masqalaa ayyaanota mana kiristaanaa kennaa keessaa isa tokkodha. Keessumatti ayyaana dirree irratti kabajamudha. Seeraaf sirna mataa ofii qaba. Ayyaanni kun akka biyyattis
addunyaadhaaf yuuniskoodhaan kan galmaa'edha. Bakka tokko tokko immoo kan akka Hosaa'inaa fuutee dirree masqala dhabuudhaan odoon kabajamiin bakka hafes jira. Kunis taajjabbii tokkodha. Keessumatti waa'ee bakka tokko tokko jechuudha. Biyyuma kana keessatti yuuniskoodhaan galmaa'eera. Masqala kabajuun waan hir'isuu hin qabu. Nama irratti miidhaan ni dhaqqabsuu hin qabu. yuuniskoodhaan galmaa'uu isaadhaaf garuu biyyaadhaaf faayidaan isaa guddaadha. Uummanni Waaqayyoo ba'ee galateeffachuun isaa akka biyyattis akka addunyaattis qabxiin inni qabu guddaadha. Garuu akka magaalaa Hosaa'inaa kan fakkaatanitti garuu dhowwamuun isaa booriif gaafii guddaa waan kaasisuuf kan taajjabneedha. Uummanni waggaa darbe keessatti akkasumas sirna cuuphaa dirreetti ba'ee kabajuu hin dandeenye. Uummanni Hosaa'inaa baranas akkasumas sirna masqala kabajuu hin dandeenye. Hosaa'inaan kun Itoophiyaa keessa jirti moo Itoophiyaan ala jirti kan jedhu gaafiin hundumaa ka'aa jira. Itoophiyaa keessa hoo jiraatte mootummaan amma hundeeffame kunis fala kennuu qaba. Murtii dhuma ta'e kennuu qaba. Akkasuma gubbatti bubbee irratti dhiisuun barbaachisaa miti. Kana taajjabneera ayyaana masqalatti. Kan biraa immoo ayyaana masqala wajjin wal qabamee haadha keenya Buzuhaan Maariyaam kan jedhamu kan gishee irratti kabajamu. Innis akkuma kabajameera sun haala adda ta'eedhaan kabajamuun isaa maal fakkaata sun kan taajjabne ololli adda addaa namoonni achi deemanii akka hin kabajamiin akka godhamu kan taasifamee jira. Sun bal'inaadhaan karaa duubatti kaasuu dandeenya. Dhuma gubbatti yoo walitti qabnee hunduma kana ilaallu maalidha kan amma argaa jirru yoo jenne uummanni abdii guddaa qabatee ka'eera barana. Ayyaanota kan hundumaa keessatti deemtee ilaaltu ayyaana waggaa haaraas fudhadhu kan masqalas fudhadhu ayyaanota kabajaman hundumaa fudhattee ilaalte uummanni amma waa'ee gaarii ta'ee dubbachaa jira. Waggaa kana waa'ee gaarii akka arguu barbaadu akka arguus abdii qaba. Waaqa gaditti jechuudha. Maaliif jechoota abbootiin amantaa jechaa turan jechuun namoonni bebbeekamaa dubbatan kan waggaa haaraas kan guyyaa fannoo sufuute barana biyyi kun waa'ee tokko waa'ee gaarii ta'e tokko ni qabdi ni argina kan jedhamu kun maalidha abdiidha. Dhugaadha ta'ii ta'a ture wal bira qabnee ilaalle. Sirriidha kaleessa kan jiru irraati har'aa fooyyamnee hin dhufa. Waggaa maal jechuudhaan waggaa haaraa yeroo kabajnu maal jennee kabajnu waggaa haaraa Waaqayyoon maal jedhama bara kanaaf karaa baraa dhufutti nu taakkisiis jenna ture taakkine jechuudha. Waggaa jechuun galaanadha. Galaanadha miti namni tokko taakkidhe yoo galaana taakkite galaana keessa taakkuudhaaf immoo waa'ee baay'eessa barbaachisa. Taakkitee waggaa haraarra dhaqqabdeera. Kan kaleessa si dabarsee har'a si dhaqqabse Waaqayyoon immoo waggaa kana yoo naaf kenne yoo nuuf kenne Waaqayyoon kaleessa dabarsee waan nu kenne inni waan beekuuf abdii qabna. Kan jedhu ayyaana yeroo kabajan miidiyaalee adda addaa hordoftee ilaalte namni hundumaa abdii guddaa qabatee ka'eera. Eenyu irratti mana kiristaanaa irratti eenyu irratti Waaqayyoo irratti hawwii ofii kana abdii irratti hundeessee kan jedhu walumaa galatti walitti qabne ilaalle kabajni ayyaana baranaa of keessaa waa'ee tokko tokko haa qabaatu malee abdii guutuudhaan kan kabajame. Abdii guutuudhaan kan kabajamne ji'i fulbanaa kun akkuma reefuu kaasaa turte amma immoo fulbana 26 jala qabame yeroo daraaraa yookaan zamana tsiggee kan jennu kana kunis wal qabatee waan qabatee dhufu jira. Garuu taajjabbiin akka nama tokkotti uummanni abdii guddaa qabatee ayyaanota kan akka kabaje taajjabneera. Guddaa galatooma Maggaabee Sannet sagalee jireenyaa sinaa dhageessu yaada gaariidha kan kaastanii mee barsiisaa Nuguseen isin immoo waan itti dabaltan kaastanii keessattuu Maggaabee Sannet qabxiin isaan kaasanii waa'ee gisheen dabra karbee irratti hin dhufna yookaan immoo fannoon bakka fannootti jedhamee waadaa Waaqayyoo irraa kennameedha iddoo sanatti. Dursee garuu iddoon sun akka ayyaanichi hin kabajamne fakkeessanii ololli baay'ee miidiyaadhaan darbaa ture. Haa ta'u malee ayyaanichi haala gufannaa tokko malee haala gaariidhaan darbee tasgabbiidhaan akka kabajame yaadanna. Iccitiin achi keessatti akka hin dabarreef yaadni ololaa darbaa ture suni maal of keessaa qaba kan jedhus akka ergaa tokkotti kaastanii waan taajjabdan garuu kan Maggaabee Sannet dubbatanitti waan itti dabaltan kaastanii gara qabxii kanatti dhuftu jechuudha. Galatoomi mulee amma Maggaabee Sannet waan baay'ee waan kaasaniif ani yaa baruma keenya keessa waan ta'eef waggaan laman darbanii akka nuyi ayyaanota amma Maggaabee Sannet kaasan kana itti simanne itti dabarsine
waan baay'ee nama yaadachiisa beezikaalii. Ayyaanonni waggoottan lamaan darban keessatti kabajuun jedhamu. Murkiidhaan, mormiidhaan wantoota baay'eetu turanii bara kana immoo waaqatti haa tolu. Harki caalu waan amma abdii namatti kennu waan irra teenyee bara dhufu kabajuuf hawwinu namatti agarsiisaa jira. Ayyaanni waggaa haarawaatis kan masqalaatis kan gisheen dabra kabee irratti kabajnees egaa waan baay'ee abdii baay'ee nama keessatti teechisaa. Keessattuu alaabaa wal qabatee waggoottan lamaan darban kun masqalli akka itti kabajamu, ayyaanni cuuphaa akka itti kabajamu waraana ture bakkuma hundatti. Kan Hosaanaa immoo waggaa dheeraa ta'ee jira. Gungumamuu eegalee waggaa dheeraa ta'ee jira. Guutumatti erga dhorkame immoo waggaa lama akkas abbaan keenya eebbifamuun Abuna Malkaseediq erga dhaqanii booda kabajamee hin beeku naannoo sanitti. Gara Kafaa kanattis masqalli hin kabajamne. Kuni kan naanna'ee qaamni uummata gaggeessu zabana kana keessa ajendaa mormii ofirraa hir'isaa deemuu qaba. Dhimmichi dhimma hawaasaati, dhimma amantaati kan jedhu yoo dodiisne hawaasa san namni bulchu ajendaa hawaasni suni isa ittiin komatu ofirraa hambisuu qaba yoo isa ilaallate. Dirreen masqalaa immoo seena qabeessa baay'ee waan kalee kaa'ee haarawayyuu gaafatamee hin bariin ayyamama. Haarawa gaafatamee hin ayyamama. Seenaa keessatti garuu waggaa dheeraadhaaf bakka sanitti tajaajilli hafuuraa sun itti kennamaa ture. Ammallee jaarsoliin akkasitti ba'anii, haawwonni ba'anii, daa'imman ba'anii baay'ee mootummaan jaarsa nageenye umuriin isaa gabaabaadha. Dhuma mootummaa Dargii yoo ilaalte abbootii amantaa fi jaarsolii gara dirree waraanatti ergaa ture. Normaali kufaatii gara 1982 kanaafuu jaarsonni akkasitti ba'anii yoo kadhatan dhaga'uun turuudha baay'ee. Waan baay'ee jijjiirtee waan ta'aa jiru nagarra kana amma naannoo Oromiyaa keessatti bara kana akka itti kabajne gaariidha dhugaa dubbachuuf. Waggoottan lamaan darban keessaan yoo wal bira qabdee ilaaltu gaariidha. Normaali asxaa bataskaanaa kan qabu alaabaa fayyadamaa kuni jijjiirama guddaadha baay'ee. Akka itti dabarsine baay'ee jira waan ta'eef. Akkuma darbeetti kaasnee malee garuu jijjiirama kana keessatti waan dinqisiifannu otoo hin ta'in kan darbeen wal bira qabnee olaallu jijjiiramni jira. Nagaadhaan kabajuun hanfooyyoo akkuma jirutti ta'ee garuu bara darbee yoo wal bira qabdu baay'ee jira. San Hosaanaa irratti dabuu jechuun Hosaanaan naannoo biraa keessa osoo hin ta'in biyya biraa keessa akka waan jirtuutti kan ilaallu. Bakki rakkisaadha jettuutu akkas hin taane waan ta'eef jechuudha. Tootaalii kanaafuu tokkoffaa mootummaan illee harka isaa kan akkanumatti gabaafachuu bira darbee duguuggachuun keessaa dhimma ilaallatu qofa irratti. Dhimma ilaallatu nageenya jira wantoonni akkasii jira. Kun jajjabeeffamee itti deemuudha qaba. Nu immoo dhimma ayyaana amantaa keenya yoo kabajnu dursuudhaa qabna. Yeroo bakka tokkotti mee ayyaana masqalaa akkamitti wajjin kabajna jedhee mootummaatu affeeree mariisiisa. Normaali waameet mee akkamitti wajjin haa kabajnu maal haa goonu kana silaa bataskaanatu gochuu qaba. Baay'ee bataskaanni qaama nageenyaa yaa ta'u qaamolee adaaf turizimiis haa ta'u qaamolee dhimmi ilaallatu yeroodhaan dursanii karoora keessatti galfatanii hoogganuutu barbaachisa. Normaali gaafa san mootummaa amma yeroo tokko mootummaan carraa dhabees gidduu galuu danda'a. Kanaafuu nu immoo akka abbaa tokkotti yeroodhaan karoorfannee akka itti kabajnu san mari'achuu qabna qaama dhimmi ilaalu hunduma wajjin. Hawaasa ortodoksii wajjinis sunniin yeroo dhufu irratti itti daddabalannee fuulii karaa xuruu ta'een kabajanna jedhee yaada. Ayyaana Gisheen Maaramiidhaan wal qabatee kan jiru dhuguma ololli kun baay'ee hafeen beeku beezikaalii yeroo baay'ee amma immoo ajandaa baay'ee biyya kana keessa deddeebi'a. Ajandaa baay'ee keessattuu kaaba ta'uu isaatti qabate. Ajandaan siyaasaa jira. Ajandaan amantaa mataan isaa jira.
immoo yoo ilaaltu ayyaanichi sun kan kabajame jala bultii hundeeffama mootummaatiin wal qabatee kan jirudha. Gama tokko yoo waa jedhan gama biraattis ka'ii akka waan ergaan isaa baay'ee isa Walloo keessatti qofaaf uumite ergaan isaa kan Gisheen qofa osoo hin ta'in sensitive iddoon ta'e amma jeequmsa uumuuf isaa ta'u uummata burjaajessuuf bakki sensitive ta'e tokko amantaa normaali. Kanaafuu kaaba jirraa kaabni kun immoo naannoon Tigraay fi naannoon Amaaraa naannoo san jiru. So namni tasgabbaa'ee because bakka san namni onneedhaan biyyaa sassaabamee dhufa. Naannoo lamaan keessaa miti kan dhufu. Odoo gochuun illee hin danda'amne burjaajessanii namni achirratti hirmaate because tokkummaan namaa gaafii baay'ee deebisa. Fakkeenyaaf baharraa lixarraa kaabarraa kibbarraa dhuftee nagaadhaan ayyaana san kabajattee deebi'uun ajandaa siyaasaa baay'ee fashaleessa bazoole. Ajandaa nuti amma hin beekne malee naannoo Tigraay irraa karaa adda addaatiin dhufanii namoonni celebrate godhan jiraachuu danda'a. Namoonni daangaa naannoo Amaaraa irraa dhufanii bakka rakkoon jiru dhufanii celebrate godhan jiraachuu danda'a. Baay'ee harmee teenya wajjin namoonni walitti dhufeenya qaban gaafii irraa qaban dhufanii itti dhiyeessanii jiru ta'a. Kanaafuu tokkummaan keessattuu hordoftoota amantaa Ortodoksii qaama baay'eedhaaf sodaadha. Kanaafuu tokkummaan kun immoo tokkoffaa kan mirkanaa'u sabaaf sablammoonni amantaa Ortodoksii hordofan bakka tokkotti dhufanii taabota tokko fuulduratti kadhatanii abbaa tokkoon eebbifamanii tokkummaa isaanii mirkaneessanii sanummoo bakka fannoon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos irratti fannifame. Fakkeenyummaadhaaf kan hojjetame osoo hin ta'in irratti fannifame san leellistee dhuftee kabajjoo deebitu diinni bibittinneessee ajandaa isaa gaggeeffachuu barbaadu saniif oduu hamaadha basically. Kanaafuu hololli sun tokkoffaa namoonni akka bakka tokkotti dhufanii wajjiniin waaqeffanne akka shakkan naannoo sanitti namoonni holola kana gaggeessan olaantummaa akka qaban asitti immoo akkuma achitti akkas ta'e san immoo asitti illee akkas sochiin biyya keessatti deemu duraan akkas waan tureef jechuudha. Kaabattis kibbattis. Kanaafuu namoonni holola kana gaggeessan anaaf namoota ajandaa lama qabanidha. Tokkoffaan ajandaa siyaasaa namoota qabanidha. Lammaffaan ajandaa amantaa namoota qabanidha. Kiristaan ibidda kana keessa deemee Gisheeniin dhaqee waaqeffatee deebi'uun really kutannoo amantaa barbaada. Namni baay'een sodaatee masqalaa fi jiraachuu danda'a baay'ee. Kuni kutannoo amantaa barbaada. Kanaafuu kutannoo kana namoonni akka jiraatu hin barbaanne ajandaa amantaa immoo namoonni qaban jiru. Akka kan qaban. Kanaafuu namoonni lamaan kun siyaasa kana afuufanii siyaasa kana dubbatanii gaggeessanii garuu Waaqayyo immoo hojii mataa isaa ni hojjeta. Kanaafuu hojjete odoon eegne ayyaanni sun akka sodaatame osoo hin ta'in kutannoodhaan san godhe. Sababni isaa tokko qaamni seera kabachiisu akka dammaqu taasisa. Baay'ee warri holola kana gaggeessan wanni isaan hin beekne tokko maalidha? Tokkoffaa qaamni seera eegsisu akka kutannoodhaan of qophaa'u ni taasisa. Hordoftoonni mana amantichaas akka of eeggannoodhaan socho'an ni taasisa. Ergaa turuudha baay'ee gaba miraatiin ulaalte immoo. Waaqayyo immoo gaafa ati yookaan hamaa yoo taate ani olaanaadha jettee gaafa caafirra geesse san dhufa yookaan immoo yoo kufte gaafa abdii kutattee naagahee jirtu san dhufa Waaqayyo. Lamaanuu dhufa. Yeroo Phiilaaxoos si ajjeesuufis si fayyisuufis aangoon harka jirtiin gaafa jedhu dubbate Yesuus Kiristoos. Gaafa jimaataa akkas miti. Gaafa san dubbate. Yookaan immoo gaafa ati abdii kutattee bakka si gahee jedhanii si awwaalan akka Alaazaar hin dhufa. Ayyaanni waadaa harmee teenya giftii marame akka kabajamu hojjeteera jedha jechuudha. Galatooma. Guddaa galatooma ulfaadhaa siniin jechaati. Mee gara qabxii taanutti immoo dhufnaa barsiisaan guddaa si galateeffannaa dhugumatti. Magaabii sannaati mee yaada reefu kaastan keessatti waa'ee ayyaana giftii keenya fulbaanaa 26 kabajamu waraasa reefu kaasnee jirra. Dhimma sana caalatti egaati ortodoksotaaf ergaa guddaa akka qabu asuma achi waanuma dabarsaa dhufneedha waggaa keessatti. Caalatti garuu baroota amma dabarsine kan immoo waggoota dabarsinee fi rakkina ta'e keessatti dhimma kana mee akkamitti ilaalla akkamittis yaadachuu qabna. Ergaan guddaan ortodoksotaaf qabu maalinni kan jedhudha dhaabbanne yaada xiqqoo kaasnume. Waa'ee haadha keenyaa Dubroo Maariyaam keessumatti manni kiristaanaa keenya fulbaanaa 26
irraa jalqabdee kabajdu yookaan warhaa tsiggee kan jennu kana yookaasne maal nu garsiisa kan jedhu guyyuma kana bultii 26 ammas la bultiin 26 guyyaa sanbata diqqaa yookaan qidaamee irra sila oolee guyyaa sana manni kiristaanaa halkan sa'aatii 3 irraa jalqabdee faaruun ishiin dhiyeessitu jira. Abbaan keenya abbaa Tsiggee Dingil kan barreessan Maayileta Tsiggee kan jedhamutu jira. Achirratti maal jedha yeroo kana kaasa halafa kiremt dhee jalqaba. Halafa kiremt qooma barakat tasargawa ምድር በስነ ጽጌያቴedha. Ganni darbeera biyyi addunyaan kunis abaaboodhaan midhaaddee daraartee mul'atti kan jedhu. Yeroon kun waan nu barsiisu maaltu qaba wajenne yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalatu nu yaadachiisa. Yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalatu akkuma beekamu kitaaba qulqulluu wangeelota keessumatti wangeela Maatiyoosis wangeela Luqaasis bal'inaadhaan akka barreeffame ati keenya dubroo Maariyaam eegi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos deesseen booda inni guddaan kan ka'e maalidha? Kan amma dhalate mootiidha kan jedhu Heroodis dhagahee ture. Heroodis kan dhalate mootiidha kan jedhu sana mootummaan isaa mootummaa biyya lafa kanaa jedhee waan fudhateef gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ajjeesuudhaaf daa'imoota 144 kan ta'an ajjeeseera. Achuma naannuma Beetliheem keessatti jechuudha. Yeroo sana ergamaan Waaqayyoo haadha keenya dubroo Maariyaamiidhaan maal jedheen Yoosefitti himee daa'imaaf haadha qabadhuuti godaani baqadhu jedheera. Yeroo kana yeroo baqaati yeroo godaanaati. Tokkoffaa kan kaasnu addunyaan kun haadha gooftaa Yesuus Kiristoos illee simanne jechuudha. Warri addunyaa kana gubbaa kan uume isaadha addunyaa kana. Addunyaa kana kan dhufe biyya lafa kana gubbatti mootummaa isaa bal'isee jiraachuudhaaf miti. Amma yeroo kadhannu maal jenna? Yaa Waaqa, yaa Abbaa keenya kan samiirra jiraattu mootummaan kan kee dhuftu jenna. Mootummaan isaa ganaan dhufne. Mootummaan isaa kan biyya lafa kanaa miti. Heroodis garuu mootummaan isaa kan biyya lafa kana sanitti fakkaatee gooftaa Yesuus Kiristoos ajjeesuudhaaf barbaade ture. Kanaaf haati keenya dubroo Maariyaam ilma ishii qabattee waggaa 3 godaanteera. Karaa biyya Misrii karaa biyya Gibxi jechuudha. Yeroo kana yeroo yaadnu manni kiristaanaa akka ortodoksiitti akkam gootee kabajdi yeroo kana. Hojjennee ilaalu inni tokkoffaa galataadhaan kabajdi. Maaliif galataadhaan kabajdi? Halkan Maayileta Tsiggee yeroo dhaabatamu Soqooqoo Dingil kan jedhamu immoo duubatti dhufa. Duratti Maayileta Tsiggee kan jedhamu faaruudhaan galataadhaan haadha keenya dubroo Maariyaam zata haqqa fiyyoolessa isaanii keenya idingilin namiti ilma kan kee qabadhu koottu kaleessa ilma kan kee qabattee godaanteera baqatteera har'a dammoo ilma kan kee qabattee koottu nu biraa jenna. Maal baraanna kan irraa hojjennu yeroo rakkinaa yeroo dhiphinaa yeroo godaansaa amantaadhaan yeroo dhiibbamtan yeroo amantaadhaan miidhaan sanarratti dhaqqabe kana yaadadha jechuudha. Namni tokko yoo kristaan ta'e namni tokko yoo gooftaa Yesuus Kiristoosiin amane biyya lafa kana gubbatti fulaan qabu. Namoonni tokko amma yeroo kana faaruu qofaa miti kan faarfattu. Maaliifidha kan faarfannu kana yaadachuu qabda. Rakkina keessadha kan dabarte haati keenya dubroo Maariyaam waggaa 3 yeroo bosona sana keessatti deddeebitu rakkina waa'ee baay'ee keessa dabarteera. Nun amma yeroo faarfannaa ishii waamnaa nuuf maalidha barumsaadha sun. Ishii galateeffannaa ilma ishii galateeffannaa ishiif ilma ishii yeroo galateeffannu nuu garuu maalirraa barachuu qabna? Rakkinni akka jiru yoo ati amantaa qabaatte yoo kristaan taate ka duuba si guusu akka jiru kitaaba qulqulluu mul'ata Yohaannis gubbatti jedha bara. Maal jedha mul'ata Yohaannis boqonnaa 12 gubbatti kan ilma dhiiraa deesse sana akka ishii hojiidhaan waldhaansoo keessa seenu ka'ee shawaa yookaan biyyara dhaabate. Achiin booda maal ta'e? Ishii itti dhaqqabuu dadhabnaan sanyii ishii kan ta'an hundumaa hojiidhaan wal morkuudhaaf dhaabatee jedha. Sanyii ishii kan ta'an jechuun eenyudha? Kiristaanotaadha. Kiristaanonni yeroo haadha keenya dubroo Maariyaam yeroo godaansa kana yeroo yaadatu inni akka godaanuu danda'u
miidhaan amantaa wal qabatee akka isarratti dhaqqabuu danda'u biyya lafa kanarratti kiristiyaan waan ta'eef namni harkaa dhaanee akka isaan simanne kana beekuu qaba jechuudha. Inni tokkoffaa inni guddaa kanaadha. Kanaafuu akka ortodoksiitti yeroo kana amantaa keessaa ta'ettee waaqayyo ittiin galateeffattee waggaa dabre waa'ee baay'ee keessa dabartee ta'e manni kiristiyaan akka mana kiristiyaanaatti rakkina guddoo keessa dabarteedha. Waggaa kanas rakkinni hinaafu kan jedhamu jiru amma biyya lafa kanarra jirtu yoo kiristiyaanaa taate rakkinni dabartee kana jechuun manni kiristiyaanaa amma keessa jirru kun mana kiristiyaanaa waldhaansoo miti jechaa jirra. Manni kiristiyaanaa keessa jirru kun mana kiristiyaanaa waldhaansooti. Booris harsa kaffaluun, booris wareegamuun, booris amantaadhaaf jedhanii du'uun akka jiru beekuun dirqamaadha. Kanaafuu mana kiristiyaanaa keessa jirtu kanatti yeroo hundumaa waggaadhaan godaannaa baqa haadha keenya Dubroo Maariyaam yeroo yaadannu nunis boora amantaa keenyaadhaaf gooftaan waggaa sadiidhaaf daa'imummaa isaadhaan amma dhalatetti bira akkuma dhalatetti baatamee waggaa sadiidhaaf jaha bosona keessa ture. Yoo gooftaan akkas ta'e nu narraa baradhaa jedhee miti. Sababa keenyaaf narraa baradhaa jedhee maal sarraa barachuu qabna kanaadha bara. Kana sarraa barachuu qabna. Ji'oota kana keessatti manni kiristiyaanaa hagayyi darbee amma abaaboo yeroo abaaboon dhumatu irratti yeroo firiitti dhufama. Yeroo firiitti dhufa. Nunis akka kiristiyaanotaa yeroo abaaboo kana yaadachaa gaabbii gallee firii 30, 60, 100 agarsiisuu yookaan argachuu qabna jennetti yaaduu qabna jechuudha. Ji'i kun yeroo dhumatu yeroo firiiti. Yeroo firii sana hoo akkamii yaadachuu qabna amma abaaboo irratti teennetti dukkanni sun darbeera. Amma birraan dhufeera. Yeroo birra kanarratti immoo yeroo abaaboo kanarratti immoo kana yaadachaa jirra. Maaltu nurraa eegama? Ganna keessatti facaafame. Achiin abaaboo ta'e akka barbaadamu maal ta'uu qaba? Firiin jiraachuu qaba. Kanaafuu yeroo kana yaadannu nunis gaabbii gallee firii 30, 60, 100 fiduu qabna kan jedhus ji'a kana keessatti yaadachuun barbaachisaadha kan jedhu gabaabumaadhaan. Guddaa galatooma Magaabeessanitti yaada gaariidha kan nuuf kaastanii dhuguma yaadota ka'uu qabanii fi ji'a kana keessaa yaadannee darbuu kan qabnuu fi ittiin jiraachuus kan qabnu firee amantaa firee gaabbii buusaa jedhee ergaa waaqayyos dabarseedha waan ta'eef dhuguma wanta yaadannoo qabnudha kan kaastanii. Mee barsiisaa Nuguseen dhimmuma kanarratti waan itti dabaltan hafe kan jirtan kaastaniiti. Qabxii itti immoo qulqulluun Sinodoosii yaa'ii guutummaa waliigalaa onkololeessaa 12 akka kabaju ibsaa baaseetii jira. Dhimma kanaatti wal qabsiisnee maal eegnaa bara kana keessattuu egaati bara mil'uu gaariidha jennee kaasnee reefu baroota kaasnee darban yoo kaasnee haalli amma ture kun mil'uu gaarii qaba. Haalli amma keessa ayyaanota dabarsinee wal qabsiisnee nageenya tasgabbii ayyaanonni yeroo kabajaman mul'atan sana wajjin wal qabsiisnee abjuu keenya gaariidha gara sanatti deemaatii jirra gaafa jennu guutummaan qulqulluu Sinodoosii yaa'ii guutummaa geggeessu kanarraati maal eegna bara kana caalatti maal argina miidhuun keenya maal ta'uu qaba kan jedhu keessatti yaada kaastanuu qabatan ibsa sanirraati kaanidha. Yaadatti dabartan garuu bara yookaan waraasigee yookaan immoo kana yaadatti dabaltan yoo jiraate achirraa kaanee gara guutummaa Sinodoositti ibsa darbe irratti yaada nuu kennitu. Ji'a daraaraa kana wal qabatee jiru kaasa waan lama itti dabaluuf tokko duratti amma dhumarratti kan kaasanii harmeen teenya Giiftii Maariyaamiin abaaboodhaan fakkeeffamtee fireen isheen argamsiistu immoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin fakkeeffame. Amma nurraa firiin eeggamu isa amma qulqulluun Phaawulos Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 18 irraa qabnee firii foonis kan hafuuras teechisee jira. Firii san buusuun akka hordofaa amantaa ortodoksii tokkotti dirqama. Amma waa'ee ji'a godaansaa harmee teenya Giiftii Maariyaamii kana kaasnee olaallu achi keessaa nuuf barumsa wanni tokko kan Magaabeen kaasan akkuma jirutti ta'ee inni tokko fayyaalummaa harmee teenya Giiftii Maariyaamii irratti ni agarra. Yeroo sooma Nanawwee sanii Yoonaasin yoo laallu Yoonaas of course balleesseetti gara Nanawwee deemi jennaan didee gara Tarsees deeme. Waaqni waan jirutti hin fakkaanne garuu arge Waaqayyoo bishaan san irratti itti dhufee waaqummaa isaas itti agarsiise. Kana booda Yoonaas hin fudhan ana fuudhati gara bishaan kana darbaatii sin nagaadhaan ce'a. Bishaanitti gaafa darbame bineensi bishaan keessa jiru akka isa nyaachuu danda'u hin beeka. Akka bishaan san keessa lubbuudhaan bahuu hin dandeenyes hin beeka. Garuu fayyaalummaa isaa fudhattee yoo ilaaltu
ani yooni bahe doonii kana keessaa isin nagaadhaan ceetu. So ana baasaatii isin jiraadhaa jedheen. Amma inni balleessaa isaarraa kan ka'e sun kan dhufe. Harmee teenya giiftii maaramii yoo fudhanne godaanuu isheetiin uumaan balleessine. Cubbuun qabdu. Fayyisaa addunyaa qoricha addunyaa argamsiiste. Isas baattee jirti. Hundumtuu jechaan ta'uu danda'a. Yaaduudhaanis ta'uu danda'a. Akkuma uumaa san garuu gaafa godaantu takka hin gungumne. Maaf ati waaqa uumadha hunduma dandeessa. Aangoon gateettii keerra jira jedhameetu raajiin si dubbatamee jira. Maaf asuma teessee rakkoo amma nu quunnamuuf deemaa jiru kan Heroodis nutti fidee kana balaa kana hin gungumne akkanatti. Hin jenneen hammattee baqatte. Haa deemu osoo jedheetii guyyaa tokkoon duumessaan ga'uu hin danda'a kanas hin taasisne. Eeyyeen. Amma maaliif baqattee yoo jenne baqachuu isheetti bu'aa argamu laalte baqatte. Isheen baqachuu isheetti nuti amma eebba arganne. Amma ji'a daraaraa kana jennee akkuma amma duratti maggaabeen kaasan faaruun jira, hin faarfannaa, hin galateeffannaa, hin eebbifamnaa. Saniin booda mooyyuu irraa obsa baranna. Waan baay'ee irraa baranna, waan baay'ee irraa arganne. Faayidaa ilma namaatiif haadhallee jettee misiraachoo san qulqulluu Gabrieel irraa naaf haa ta'u jettee kan fudhatte fayyina ilma namaatiif, fayyina addunyaatiif. Yoo baqattus ani baqadhee godaanee rakkadhee gammoojjitti baqatte biyya baddaa miti, biyya namatti tolu mijataa miti, bakki nyaatan bakki dhugan hin jiru. Baqachuu ishee sanirraa ilmi namaa waan fayyadamuuf godaansa isheetirraa eebbi waan argamuuf kan hunda giddu galeessa godhattee raajiin dubbatame akkuma jirutti ta'e godaante. Baqannaa amma jirru kan hojii wal bira qabnes gaafa laallu haala amma keessa ture. So amma immoo fudhannu riilii namni namaaf hin jiraataayi. Walii jiraachaa jirraayi. Waan guddaa miti akka amma harmeen teenya nu oolte kana osoo hin ta'e wanti xiqqoo hiriyaan kee akka hin dararamne akka hin buqqaane akka hin ajjeefamne eenyummaa isaarraa kan ka'e akka hin dararamne hin jiraatta fiyati. Fakkeenyaaf naannoo Oromiyaa keessatti Oromoon saba biraatiif da'oo ta'ee naannoo Amaaraa keessatti hawaasni Amaaraa saba biraatiif da'oo kanarraa baranna. Nu akka Ortodoksiitti ayyaana kabajuu nuuf akka trend isa jedhu kana taa'ee dhufe bartee ta'ee dhufe sigalee malee achi keessatti waan jiru san gara jireenya keessatti jijjiiruu irratti rakkoo kanarraa barachuu qabna. Nuuf godaante baay'ee homaan taatu turte baay'ee. Isheen uumamoota hundumaatii oliidhaas maaliif aangoodhaan isoo barbaachisaa ta'e waan hundumaa raawwachuudhaan isoo ta'e uumama hundumaatii oliidha. Kanaafuu nuuf jettee kan oolte san nu immoo walii jennee ooluu akka qabnu irraa barannaa jechuudha. Walii ta'uu, wajjin hin jiraachuu, walii na'uu sababa kiyyaan namni tokkollee fayyina irraa hafuu hin qabu, muufachuu hin qabu kan jedhu kana irraa bara. Lammaffaa garan baqatteedha. Garri isheen baqatte gara gammoojjii Gibsiiti miti Misiraati. Sababni baay'een jira. Wannoonni gurguddoon afur abbootiin barsiisan jiru. Achi keessaa inni tokko biyya Gibsii san gammoojjii san keessatti waaqni namtolcheen baay'eetu waaqeffatamaa ture achitti. Raajiin dubbatamee waaqni nam baay'eetu achitti waaqeffatamaa ture. Seera san diiguuf illee kan garri sun filatame. Garra sanitti kan baqatte. Deemsuma sana keessa garuu amma akkuma kaastan garan baqatteen suni mataan isaa gammoojjii gubataadha. Oo'ii ibidda isaa har'uma kana Gibsi gaafa yaadannu gammoojjiidhaan kan yaadannu. Baqatumti sun otoo gara wanta gaariitti fakkeenyaaf namni amma gaafa rakkoon dhufe gara bakka gaariitti baqata. Bakka nageenya jirutti baqata. Bakka gaarii bakka bashannanaa waan tokkotti baqata. Isheen garuu gammoojjii sanattidha. Bosona keessadha kan deemte. Kana gaafa laallu tarii kanarra nurra ga'e kana komanni amantaa keenyarraa deebi'uu kan qabne sirgaan achi keessatti qabu. Waan guddaadha. Amma gara sanitti kaa baqatte amma laal tokkoffaa akkuma ammaatti kaaste gammoojjii. Lammaffaa naannoon sun naannoo waaq namtolcheen itti waaqeffatamuudha. Balaa guddaa jira jechuudha akka namaatti yoo yaadne gara san. Akkuma wareegamaan qulqulluun Giyoorgis gara namoota isa ajjeesanitti deemaa ture miti. Maaliif achi keessa eebba jiru santu itti mul'ata. Wareegamaan Istifaanos sakaadhaan yoo rukutan waan godhan hin beekaniiti dhiifama godhiifiitti because dhakaadhaan rukutamuu booda waan jirutu itti mul'ata isatti. Kiristaanummaan akkana. Kiristaanummaan waan dogongora wareegamummaa kafaltee sirreessuuf irratti qabsaa'uudha malee irraa eeffamti.
kanarraan baranne nuyi godaansa kanarraa ka barannu tokko san waaq namni tolchee itti waaqeffatamu san seera san diiguuf amma wanni baay'een yaadannoo kanarraa kaanee diiguu qabnu jira. Naannummaan jira, gantummaan jira, wanni baay'een diigamuudhaa qaban jiru. Wanni baay'een jechuudha. Kanaafuu amma gaafa yaadannoo kana yaadannu inni tokko yeroo san maaltu barbadaa'ee seerri seexanaa daabiloos maaltu diigame kan jedhu kanallee wajjin ilaaluutu nurra jira. Waan gaariidhaaf yoo ta'e wareegamuun nurra jira. Irraa eeffuu miti. Kana irraa hin baranna. Kanaafuu bataskaanatti sirriitti dhiyaannee wanna diigamuu qabu kana diignee barri kun akkuma amma haala gaariidhaan eegalle akkasumatti xumuramuu qaba. Amma egaa kanarra teenyeeti tokkoffaa ayyaana waggaa kabajannee masqala kabajannee gisheen dabra kabrees kabajannee amma immoo yaa'ii gurguddaa lamatu fuuldura keenya jira. Tokko yaa'ii saba kan Manfasaawi Gubaa'ee qabna 8 irraa qabee kan gaggeeffamu haga 10 seera bataskaana irratti yaa'ii addunyaa jedhama. Yaa'ii addunyaa akkasuma yaa'ii addunyaa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoodhaan gaggeeffamu inni isatti immediately aanee gaafa 11 kadhannaadhaan kan jalqabamu gaafa 12 yaa'iin idalee kan eegalamu yaa'iin guddichi kan qulqulluu Sinoodosii immoo hin gaggeeffamu. So amma kana tokkoffaan keessa dabarre kan eeggachaa deemutu nurra jira jechuudha. Lammaffaa immoo egaa kan saba kan Manfasaawi Gubaa'eedhaanis darbu kan yaa'ii qulqulluu Sinoodosiiniitis darbu hafuura qulqulluutiin gaggeeffamee waan darbuuf nuti waan achi dhufu sani kabajaan haal duree tokko malee fudhachuu qabna. Garuu Waaqayyo hayyama isaa yoo ta'e abbootiin keenya tokkoffaa tokkummaa kiristaanotaa fi uummata biyya kanaa irratti sirriitti ilaalamuudhaa qaba, mari'atamuudhaa qaba, kallattiin irratti kennamuudhaa qaba. Because murtiin qulqulluu Sinoodosii irraa bahu akka seera bataskaana tokkotti lakkaawwama. Seera bataskaanaa sanitti lakkaawwama haal duree tokko malee fudhannee hojiitti hiikna. Kanaafuu tokkummaa kiristaanotaa irratti tokkummaa uummatoota irratti hin mari'atama waan jedhu eegna. Basically amma of dura ka mootummaa hundeessinee jirra. Mootummaan hundeessinee waadaan inni nu gale keessaa tokko nageenya biyya kanaa mirkaneessuudha. Tokkummaa sabaaf sablamoota mirkaneessuudha. Inni guddaadhaan immoo yoo fudhanne kan yaa'iin mana amantaa keenyas kana irraa hin eegna kan jedhu tokkoon qaba. Lammaffaa nageenya irratti. Nageenyi murteessaadha. Nageenya gama lamaanuu tokkoffaa keessoo keenya kan jiru irratti ijjannoodhaan abbootiin keenya kallattii nuu kaa'u jennee eegna. Nageenya mooyyuu gara alaa jiru kanarratti illee mari'atamee kadhannaan yeroo baay'ee gaggeeffamee jira. Amma mooyyuu maal gooneeti ijoollee mana amantaas hirmaachisnee akkamitti deemna kan inni kan biraa wangeelli yoo lallabamne rakkoonii fi cinqiin biyya kana yoomiyyuu furmaatan argatu waa ijoollee. Bu'urri nageenyaa bu'urri tokkummaa wangeela. Wangeelli lallabamuu qaba. Kanaafuu wangeela irrattis akkamitti tajaajila mana amantaa kana babal'isna kan jedhu irrattis waan baay'eetu eegama. Kan kanaan dura murtaa'e san madaaluun immoo waan tokko kanaan dura caamsa irratti wanni guddaan lallame tokko raawwii murtii murtaa'e san ture. Ammallee sun bal'inaan immoo murtiin murtaa'e akkamitti hiikamaa jira, akkamitti hojjetamaa jira, seerri akkamitti raawwatamaa jira kan jedhu immoo abbootiin keenya sirriitti ilaalanii kallattii itti nu teechisu jenneetis hin eegna. Saba kan Manfasaawi Gubaa'eenis waggaa darbe kana tokkicha maaltu raawwatame kan jedhu gabbu'anii I don't know ani hirmaaddeen beeku saba kan Manfasaawi Gubaa'ees garuu maalan eegaa maaltu lafarra qabatamaan jira kan jedhu san kaasanii sirriitti irratti mari'atanii kallattii waggaa tokko immoo kaanii deemudha. Manni maree uummataa yeroo yeroodhaan walga'iitu murtee dabarsaa. Kan keenya waggaatti saba kan Manfasaawi Gubaa'een si'a tokko ta'a. Kan waggaa tokko murteessa jechuudha. Kanaafuu tasgabbiidhaan jaalalaan wal dhaga'uudhaan dhimma bataskaana kana giraasruutirra dakanarraa taa'anii mari'atanii gama nageenyaatiin, gama tokkummaatiin, gama wangeelaatiin, gama hordoftoota amantaatiin maaltu jira kan jedhu kun ka'ee irratti mari'atamee kallattiin taa'uudhaa qaba kan jedhuun kaasaa. Kanaaf irraa garuu abbootii keenya waan hafuurri qulqulluun isaan gargaaree murteessan san nu immoo ijoolleen fudhannee hojiitti hiikuuf immoo akkasumatti qophaa'uun nurra jira kan jedhu kana kaasuu fi galata.
Guddaa galatoomaa barsiisaa Nugsee Girmaa yaada gaariidha kan kaastan keessattuu yaa'ii kana irratti eegatti wantoota darban rakkoowwan darbe sanarratti wanti eegnu kaleessara dhaabbannee rakkoon sun deebi'anii akka hin dhufnee fi wantoota gaggaarii hojjechuun dirqama fi akkasumas yaada ka'uu qabudha akka barsiisa mana amantaas dursitanii immoo egaati hojii gurguddaadha kan hojjechaa jirtan keessattuu waldaa daandii abbootii keessattis hojii gurguddaa dhimmi kuni abbootii hordofanii deemuun bu'aan inni qabu kaleessara dhaabbannee kan ittiin hubannudha. Goolabaatti haa dhufnu Maggaabee Sannaatimee waan itti dabaltan keessattuu yaa'ii guutummaa qulqulluu Sinodoosiin Kololeessa guyyaa 12 ibsa baasanii jiru egaatiin kabajama yaa'iin ka'a yaa'iin kun waggaa keessatti yeroo lamadha. Dhimmoota gurguddaa tokko keessattuu mana kiristaanaaf kiristaanota ta'ii kaleessa darbe barsiisaan Nugusee nama waan baay'ee kaasaniiru nageenya wal qabsiisee tokkummaa uummataa tokkummaa kiristaanaa rakkoowwan keessoo fi alaa jiramus furamuu akka qabuu fi kaleessarra wantoonni argine wantoonni ittiin gaddine baay'een isaanii jiraachuu danda'u sanaatiin wal qabsiisne bu'uurri immoo lallabni wangeelaa bu'aa akka qabu keessattuu guyyaa tokkotti lallabni qulqulluu Phexros nama 3,000 deebi'ee ega deebiseeti. Hamma kan hundumaa baay'ee qabna waldoota mana kiristaanatiin beekamtii argatan yookaan qulqulluu Sinodoosiidhaan argatan qabna. Kuni martos hojiitti bobba'anii dhimma nageenyatti bobba'uu dhimma tokkummaatti bobba'uuti. Mil'uu amma yaadne kana abjuu keenya kana gara dhugaatti deemsuu dandeenya yaada jedhutoo kana kaasanii kana nan eegaa jedhanii barsiisaan Nuguseen kaasaniiru. Mee yaadatti dabaltan qabdu asirratti maaltu eegama kan biraa yaadatti dabaltan kaastanii keessattuu reefu jalqabara tokkuma caqasuudhaaf yaallee yaada guduunfas taasisnaa waan deemnuufi mootummaan haaraanis hundeeffameera. Keessattuu mana kiristaanaa fi amma darbii ta'iiwwan kiristaanotaaf mana kiristaanatti ta'aa ture rakkoowwan kiristaanotatti buqqa'uun ajjeefamuu manni kiristaanaa gubachuun kun hundumtuu ta'aa ture keessatti har'a egaatii waaqayyoodhaa gaditti mana kiristaanaadhaa gaditti mootummaanis ga'ee guddaa akka qabu kennamni mootummaas mataan isaa waaqayyoodhaa kan namaa kennamu miti. Gaariis haa ta'u mootummichi hamaas haa ta'u waaqayyoodhaa kan dhufu. Kanaaf maal eegnaa amma komachuufis galata galchuufis sababa qabna maaliif buqannaa haaraadha jedhanii kaasaniiru waan ta'eef jechuudha ejjennoo isaanii jalqabaa keessatti maal irraati eegna akka mana kiristaanaatti manni kiristaanaa mataan ishee abbaltii akkamii fudhachuu qabdi walumaa galatti ibsaa qulqulluu Sinodoosiin guutummaa yaa'ii kanaanis wal qabatee yaadota kana lama irratti kaasnee gara goolabaatti deemna. Waa'ee qulqulluu Sinodoos barsiisaan Nugusee bal'inaan kaaseera. Qulqulluun Sinodoos akkuma beeknu caasaa mana kiristaanaa keenya keessatti inni dhuma qulqulluu Sinodoosidha. Ergaan dhaamsi lallabni qulqulluu Sinodoos dabarsee hundumaa hordoftoonni amantaa keenyaa fudhachuun dirqamaadha. Kanaafuu qulqulluun Sinodoos barana walitti qabamu kuni Kololeessa 12 irraa jalqabee walitti qabamu kun akkuma reefuu barsiisaan Nugusee kaasee duraan dursee biyya lallaboota 42 natti fakkaata kan biyya keessaa biyya alaatis hin dhufu sabaka manfasaayii guba'ee kan jedhamu yaa'ii yeroo tokkotti waggaatti yeroo tokko gaggeeffamu biyyi lallaboota maal hojjechaa akka turan eegana maal hojjechuu akka yaadan sunirraa jalqabetti qulqulluun Sinodoos kan directionii kennuu qabu. Manni kiristaanaa maal keessa jirti biyyittiin maal keessa jirti akka kaleessaa bultii 5 bultii 6 biyyi lallabaa kun ba'ee kana dubbatu kan jedhamus har'a akkaataa sanaadhaan deemuu qabani wajjin akka nama tokkotti ani natti hin fakkaatu. Kana eegu kun hin barbaachisu. Nu ortodoksiin biyya keessa jirru kuni naga biyya kanaadhaaf maal hojjechuu qabna kan jedhu duraan dursanii kan kaasuu qaban. Uummanni Itoophiyaa Aksuum waggaa kana deemee kabajuu hin danda'u. Aksuum bakka taabotni kakuu jirudha. Uummanni Itoophiyaa achi deemee kabajuu hin danda'u barana. Barana Laallibalaa deemee kabajuu hin danda'amu hin danda'u ilaalla sunis. Kan reefuu kaasneera Gisheen. Uummanni Aksuum Gisheen dhufee kabajuu barbaada. Uummanni Finfinnee Aksuum deemee kabajuu barbaada. Uummanni Jijjigaa Laallibalaa deemee kabajuu barbaada. Kuni tokkummaa mana kiristaanaa kan garsiisudha. Duraan dursanii waan aamin baahatti jennee amannaa miti. Tokkummaa suni biyya keessatti dhabuun mana kiristaanaadhaaf du'aadha kun. Humna ishii garsiisuu qabdi manni kiristaanaa. Humna ishii maaliin garsiisuu qabdi? Nagaa buusuudhaan. Yoo manni kiristaanaa kenna nagaa buusuu hin dandeenye gaafii keessaa kan seen amma eessadha kan jirtu manni kiristaanaa kenna jennee ol gaafachuu qabna. Nagaa buusuu dadhabdee maal hojjette asirratti qulqulluun Sinodoos abbootiin amantaa keenyaa maal gochuu qaban amma abbootii keenya gorsuudhaaf miti.
karaa surra agarsiisuu dhufa miti. Garuu amma kan laalaa jirru ummanni obboleewwan ta'an wal fixaa jiru. Biyya kanarratti dhugaan jiru kanaadha. Wal ajjeesaa jira, obboleessa ofii ajjeesaa jira. Kan maqdasii tokko keessatti sirna qiddaasee gaggeessaa turani har'a diina olii ta'aniiru. Lubummaan irraa tokkodha bara. Qeesiin tokko, lubni tokko kan Allamaaxaa jiruuf, lubni tokko kan Maqalee jiru, lubni tokko kan Dasee jiru, lubni tokko kan Finfinnee jiru, lubni tokko kan Jijjigaa jiru, lubummaan isaa tokkodha. Akka obboleeyyanitti wallaaluu qaban. Kanaafuu yaa'iin qulqulluu Sinodoosii haa ta'u, yaa'iin saba kan fasaayee guba'ee amma mata duree godhee kan hojjechuu qabu mootummaan akkuma itti mootummaan haaraa hundeeffameera. Mootummaa kana kaleessa moo dheengaddanatti fakkaata ministeerii muummichaa simaannaa isaanii godhaniiru Abuna Murqoriyoosin baga gammadde jedhanii. Sagantaa sana irratti argitu mee isaan abbootiin amantaa hundumaa kenna abbaa taati nuuf kadhadhaa jedhe. Hundumaa kennaaf abbaa ta'u yoo dhuguu hundumaa abbaa ta'e ijoollee wal taraarsuu dandeetta, ijoollee wal fiduu dandeetta. Amma kun mana kiristaanaaf erga guddaadha. Hundumaa keenyaadhaaf abbaa taati walitti nu fidaa tokko nu godhaa. Manni kiristaanaa kenna. Manni kiristaanaa kun viidiyoo sana agartee wanatti fakkaatiin beeku kan amma Abuna Murqoriyoosii fi ministeerii muummicha mari'atan. Ardhas Booris deebi'ee dubbadha. Ortodoksiin biyyaadha. Ortodoksiin siidaa biyya kanaati jedhee dubbateera. Dhagareera siidaa biyya kanaati. Kanaaf ortodoksiirraa mootummaan hin eegata jechuudha. Mootummaarraa akkuma eegannu mootummaanis nurraa eegata. Mootummaan kan nurraa eegatu sana maalidha? Walitti fiduudha. Obboleewwummaa sila uummanni obboleewwummaa ortodoksummaan kenna bare gaafii keessa seeneera. Bakka muraan itti gaggeeffamu kana uummanni harka 98 ortodoksidha bare. Kana gaafii keessa seensisaa jira. Biyya addunyaa kana eenyutu hojjeessu jira jechuudha ortodoksii wal nyaachaa jira. Maaltu dhabame yoo jenne kanarratti teennee mari'achuu qabna. Abbootiin keenya balbala cufanii maalidha kan dhabne? Qulqulluun Sinodoos nagaa biyya kanarratti mari'atee biyya kanaaf raajii tokko agarsiisuu qaba. Yeroo obboleewwan wal hammatan arguu qabna. Warra siyaasa kana suni warri siyaasa maaliif mana kiristaanaa dhaga'uu didatan? Kanachi jiranis kanas jiranis jechuudha. Siyaasni adda addaa jiru hundumaa maaliif mana kiristaanaa dhaga'uu dhaban? Kanaadha abbootiin keenya balbala cufatanii kan mari'achuu qaban. Maaliif nu dhaga'uu dadhaban ijoolleen keenya kan jedhu. Ana kanarratti deemuu qaban. Karaa mootummaatti dhufnu imaanaasaa kana hojiirratti oolchuun mootummaarraa eegama. Keessumattuu nan akka ortodoksii mootummaa kanarraa waan barbaadnu qabna. Kadhannaadhaan abbootiin keenya manni kiristaanaa keenya yeroo hundumaa biyya kanaadhaaf mootummaa kanaadhaaf ni kadhatti. Banta qiddaasatti kenna gubbaatti kadhaan jira. Sirna qiddaasee gubbaatti agiriir tsaraa taayita egarii haala agariitiin Itoophiyaa jetti miti. Agiriir tsaraa diina biyya kanaa miila ishee jalatti bulchee jechuudha. Kana kadhannaa mootummaadhaaf kadhatte bira. Diina biyya kanaa jechuudha. Yoo Ameerikaan diina biyya kana taate miila ishee jala bulchee jechuudha. Awurooppaan taate diina kana biyya kana. Kun kadhannaa guddaadha. Bataskaana akkas jettee kadhattu kanaaf immoo mootummaan maal gochuu qaba? Akka kaleessaa gubachaa deemtu qabdi. Akka kaleessaa luboonni ishee ajjeefamuu qabu. Amma mootummaa kanarratti kaleessaa eeggaddaa kan eeggachaa turre harka akkasiidha. Kuniin akkasiidha. Mootummaan kuni jijjiiramaan dhufe akkasachaa turre. Kanaan booda garuu mootummaanis mana kiristaanaa kennaaf xiyyeeffannaa kennuu qabna. Manni kiristaanaa manni amantoota biraarratti miidhaa gaggeessoo jiraatti dhiisachuu qaba. Dhuguma. Kan ishii garuu tuquun qabu. Kanaaf reefuu kaasneera kan hosaa'ina sana. Waggaa meeqaaf biyya tokko keessatti kantiibaan tokko as gali kan hin jedhamne bara kantiibaan tokko akkam uummata hosaanaa miti barka inni miidhaa jiru uummata miliyoona 50-60 ta'uu miidhaa jira. Nu amannaan keenya tokko jenneedha kan amannu. Uummanni hosaanaa tuqame jechuun uummanni Finfinnee tuqame jechuudha. Uummanni Wallaggaa tuqame jechuudha ortodoksiin. Kan Shawaa kan Boorana kan hunduma tuqame jechuudha. Kanaafuu maal gochuu qaba mootummaan? Manni kiristaanaa kana kan biraa kan barbaadoo jiraatte kun seeraan alaa jechuu qaba. Kan ishii garuu dhoobuu qaba. Kan ishii amma kan ishii dhabaa jirti bara. Kan argine bara Jijjigaa keessatti oduma sirna qiddaasee irra jiraatu gubatu miti. Manuma kiristaanaa keessatti du'aa jirra bara. Manuma kiristaanaa keenyatti gubachaa jira bara. Dirree masqalaa fi dirree cuuphaa keenyadha kan saamamaa jiru. Sun nu deebisuu qaba mootummaan. Mootummaan kun mana kiraa as Finfinnee keessatti deebisaa jira. Jalqabeeraa deebisaa jira. Mana kiraa sana caala bakka amantaatti gaggeeffannu kan uummanni tokko maal sitti fakkaata? Namni tokko bakka itti waaqeffatu dhabee jennaan sammuun isaarraa fudhatamee jennaan abdiin inni qabu duwwaadha. Amantaa jechuun waan salphaa miti.
sammuu kan kee keessatti waaqayyo waaqeffachuun sammuu kan kee san sarara fudhachaa jiru. Dirree masqalaa deemteen kabajoo jira sarara fudhachaa jiran. Maan jedhama kun mind castration sammuu si kolaasuu jiran jechuudha. Sammuu nama kolaasuun immoo barbaachisaa miti. Kanaafuu mootummaa kun harka lamaadhaan uummanni simateera. Ortodoksiin illee harka lamaadhaan simatteera. Kadhannaa ishiidhaan akkuma ministeerri muummichaa jedhe mootummaa cina dhaabattee kadhannaadhaan biyyi kun akka nagaa taatu akkuma reefu kaasne hojjechuurra eegde manni kiristaanaa. Mootummaanis kan uummataan filatame kunis mana kiristaanaadhaaf xiyyeeffannaa addaa kennuu qaba. Naannoo adda addaa keessatti. Manni kiristaanaa kun harsa guddaa kaffalteera. Qabattee jiraachaa jirti. Qabattee jiraachaa jirti. Rakkina karaa amantaadhaan dhufu qabachaa jiraachaa jirti. Takka waraana hin labsine manni kiristaanaa. Takka waraana hin labsine. Takka akkas godhan jenne manni kiristaanaa. Kanaafuu amma ammatti kadhannum gaggeessaa jirti. Kun nan barbaachisu jakka takka jettee hin beektu manni kiristaanaa. Kanaafuu mootummaan amma filame kun mootummaan uummataan filatame uummanni imaanaa guddaa isaa kenne kun biyyoota kana keessatti amantoota jiran hundumaa ija tokkoodhaan ilaalaa. Ija tokkoodhaan ilaalaa. Naannoo keessatti gadi bu'anii ganda godina aanaa keessa caasuma mootummaa keessaa ta'anii namoonni amantaa nama diiguudhaaf socho'an mootummaan sirriitti so'achuu qaba. Amantaa diiguudhaaf namoonni socho'an jiru. Hosaa'inaa nu ilaaluu qaba. Warri hordoftoota amantaa ortodoksii miti hin beekna amantaa biraati. Amantaan warraa kan barsiisu ortodoksii diigaa kan jenne hin beekna. Amantaan warraas hin beekama barumsi isaa. Caasaa mootummaadha kan gaggeessaa jiru. Mootummaa kanarraati kan eegnu inni guddaa qabeenya mana kiristaanaa kenna nu akka kabaju. Akka uummatii waaqeffatee nagaadhaan bahee nagaadhaan galu kan isarraa eegamu haa godhu. Manni kiristaanaas mootummaa cina dhaabattee kadhannaa kan ishirraa eegamu misoomaan waa'ee hundumaadhaan mootummaa kana mana kiristaanaas deeggaruu qabdi. Mootummaanis mana kiristaanaa deeggaruu qaba kan jedhu. Guddaa galatooma ulfaadhaa sinin jenna magabee sannayaati barsiisaa Nugusee waan itti dabaltan qabdu ergaa dhumaa kan qabdanu jiraate kana dubbadhee tan otoo dubbadhee kan jettan kan hinaaf ni jettan kaasni haa xumurru tibbana keenyarraa kanaatiin. Amma magabeen kaasanii jiru. Rakkoon yeroo ca'umsaas haa ta'u san dura biyya kana keessatti nuqunnammaa dure bu'uurri isaa ka'umsa maal jedhe duudhalee fi safuu hawaasaa diiguudha. Beezikaalii rakkoon amma biyya kana keessa parsantii 99 amanaadhaa jenna miti amantaa barbaade amanu garuu amanaadha. Biyya parsantii 99 amanaadha jennee itti haasofnu kana keessatti rakkoo kana hunda kan gaggeessine. So maalidhaa jennee olaalle duudhaan amantaa fi hawaasaa diigameetidha. San ijaaruudha fallisaa. Kanaafuu ani mootummaa kanarraa kan eegu duudhalee hawaasaa fi mana amantaa cimsuu. Fakkeenyaaf bosona eeguu, bosona kunuunsuu yoo ta'e mana amantaa eeguun dirqama ta'a. Gammoojjii Sumaalee keessatti asaboota gadaa magarta. Tulluu sanirratti tulluu baay'ee jira gammoojjii keessa. Bosona takka irratti hin agartu. Xuwwaan kaleessaa, xoofoon kaleessaa sun nama akkamitti hammatee qabee jira. Aadaan hawaasa adda addaa nama akkamitti araarsa, nama akkamitti tiksa. Amma mootummaan naannoo Oromiyaa aadaalee kana seera qabeessa akka ta'an wanni inni hojjechaa jiru baay'ee jira. Garuu inni guddaan tokko duudhalee hawaasaa fi mana amantaa eeguun dirqama ta'a. Gaafa san diigne wanni baay'ee wajjin hin diigamu hin jira. Kanaafuu mootummaan filannee keenya jennee aangessinee kabajnee jirra. Wanni nama dhibu immoo guyyaan muudama muummicha ministeeraa kan kabajame dirree masqalaatti. Masqalli immoo jaalala. Masqalli tokkummaadha. Masqala irratti addunyaatu fayye. Kanaafuu waan baay'ee isaa olaaltu wanni abdii namatti kennaan baay'ee jira. Kanaafuu nullee gargaarree tumsinee mootummaan illee wanni kaleessa keessa dabarre hawaasaaf hin ta'u. Amma wanni Oromiyaa keessatti ta'e hawaasa Oromootiif hin ta'u xuruu miti maqaa isaatiif. Inni maqaan baduu manna mataan baduu wayyaa. Naannoo Amaaraatti wanni mudatu hawaasa san hin ta'u. Hin ta'u bakka የተናገሩ ከሚጠፋ የወለዱት ቢጠፋ hawaasni kan isaa ta'u duudhalee isaa san kunuunsuu waan ta'eef kana cimsinee walii tumsinee mootummaanis manni amantaa keenyas wajjiniin duudhalee kana safuu kana yoo guddisaa dhufne Itoophiyaa keessatti wanni hunduu salphaadha. Karaa biraatiin immoo hojjechaa waliin mormuudha malee daangaa dhaabbatanii deemuun xuruu miti. Harka isaa mootummaan akkuma seera irratti taasisan 100% amantaa keessaa baasuun
xuruudha. Amma gaggabaabsaa jira waan baay'ee ulaaltu gaggabaabbachaa jira. Amantaan of danda'ee akka deemu bakka itti gaafatamummaan jirutti itti akka gaafatamu bakka mobilisaan deemuu qabutti akka deemu gochuun baay'ee barbaachisaadha. Biyyi keenya biyya nagaati. Biyyi nagaa immoo biyya nagaa taatee akka deemtu safuu fi duudhalee kanarratti cimsanii hojjechuun xuruudha kan jedhu kana kaasuu fi galatoon. Egaa keessummoota keenya guddaa siin galateeffannaa Magaabee Sannayaatii fi Barsiisaa Nuguseen guddaa galatoomaa ulfaadhaa. Egaati yaadota ijoo ta'aniidha qabxiiwwan amma hubachuu qabnu hawaasni akkasumatti burjaajanii akka deemuu hin qabnee fi keessattuu jalqabarraatii kaasnee dhagaati ayyaanni fulbaanaa mil'uu gaariidha. Ayyaanota gurguddaa ta'anii dirree masqalaa gubbaarratti kan mul'atanii fi isaan aadaa ta'anis akkasitti tokkummaadhaan ba'uun nagaadhaan deebi'anii galuun hamma kana yoo ta'e yeroo akka kanatti immoo caalatti immoo yoo itti yaadanii baroota sana ofiidhaaf mijachaa deemanii gara laphee ofiitti deebi'anii wantoota gaarii hojjetan immoo kana caala mil'uunsaa gaariidha. Godaansa haadha keenya qulqulleetti dubree maaratii wal qabsiisne immoo rakkoowwan godaansa keessatti argaman cuunfaan gidiraa keessa darbanii ce'an bu'aansaa guddaa namni gaafa dafqa isaatiin gaafa argate wanti argatu sun itti mi'a. Godaansi immoo karaa amantaatiin dhufe caalatti akka nama barsiisu immoo akkuma isin kaastanidha. Bu'aa guddaa waan qabuuf eebba waan qabuuf har'a arginee ji'a jiraadha jennee jira kan akka galateeffannu weedduudhaan akka weeddifannu kan ta'e godaansanaan kan dhufe miti bu'aansaa. Kanaaf abdii akkan kunnee fi wantoota baay'eedha kan kaastanii gaati guddaa siin galateeffannaa irra deebiidhaan sagalee jireenyaa siin haa dhageessu jenna. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota qophii tibbanaa keenya gaa tibbanaa keenya har'aa keessatti qabxiin guddaan kaasne ji'a fulbaanaa gaariidhaan jalqabne keessatti wantoonni dabarsine mil'uuwwan gaggaariin ta'e mul'achaa jiranii dabalataan immoo godaansi haadha keenya qulqulleetti dubree maariyaam mataansaa eebba akka qabu nutis godaanni akka nafne biyya keenyatti galuudhaaf immoo eenyurraatii barachuu akka qabnuu fi dadhabbii sana keessatti immoo hojiin nuti kiristaanummaa keessa qoromsi guddaan akka jiru beekne tokkummaan akka dhaabbannuu fi qulqulluun siinodoosii otoo kana ta'eeti kanan eegna hojiiwwan gurguddaa nageenya hawaasaa nageenya biyyattii nageenya kiristaanotaa tokkummaa kana labsuu keessatti egaatii kanan eegna kaleessarraa kan darbee jedhanii egaa mootummaanis immoo dhimma kana keessatti abdiin irratti gatame waaqayyoo gaditti mana kiristaanadhaa gaditti mootummaan hawaasadha kan geggeessu hawaasni immoo ummata sana keessa immoo nutu jira biyyattii kan hundumaadhaaf immoo egaati aangoo fudhachuun jechaan caala gochaan gaafa mul'ateedha kan bareedu jedhaniiru yaadota gurguddaa kaasanii deebisnee keessummoota keenya guddaa san galateeffannaa maqaa keessaniin jechuudha hanga tibbana keenya torbanitti waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u nagaatti. Why
ቅዱስ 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 እግዚአብሔር ጸባኦት አምላክነ